Nuruddin Abdii Musaatiin jedhama. Iddoo tana bakkii tana haalaan nama hawwatti. Haalaan bareedduudha. Isiin tun maqaan isiidhaa dureen gaafa duraatiif warroonni urfaa yaanini. Ammoo nuti maqaa irraa jirree fooq waraab jennee maqaa itti baafne. Kurfaa jedhamtee turre duran. Dureen kurfaa jedhamti. Kurfaa xiqqaa jedhamti. Amma immoo fooq waraab jenneen. Fooq waraab wanneen nuuf asitti daabboo finnaaf, foon finnaaf waan adda addaa waan finnuufis asitti waraabessi namoota haaree yoo harkan malee nuti bakka harka qabadee dhufee isiinillee agarsiisee daawwachuu dandeessaniin jira. Waraabessi jira jechuudha. Jira. As keessa goda karaa ulaa 5 qabaa shananuunu ilmaan galcha. Asitti makariiba guutee. Walakkaa isaa namni seenee jira. Walakkaa isaa an seeneen jira. Duratti galaa ture ija naggaa dhageessan. Duratti haalaan bineensa adda addaatu dhufaa. Osolee ni jira bishaanillee as jala inni argama jedhan. Dhagaa kana jala wadda kana yeroo duraa kaseene bishaan ni jira asirraan ammallee nutillee karooraaf bishaan asitti maashina finnee baafnee jallisii adda addaa asitti oomishuu qabnaa jennee. Keessa namni meeqa ta'a silaa goota sadoo dhagaatti guruu baattanii. Nama 7 ta'a. Nama 7 ta'e jechuudha. Nama 7 ta'e. Eega seentee booda hogguu seentu qallaadha malee bal'aadha hogguu seentu rafuu ta'a jalatti. Dhagaa fooq waraab jettaniin. Fooq waraab maqaan isaa. Gara fuulduraatti mee akka namni dhufee daawwatu godhuudhaaf maaltu godhamuu qaba? Wanni godhamuu qabu asi fooqii waraabessaa kan akka Hararitti daawwatan sanitti asitti akka daawwatan godhuu hawwii qabna. Dirree Dhawaarraa fagoo mibsaruu dhiyoodha. Dirree Dhawaarraa FM'n Dirree Dhawaarraa kunoo naannoo kanatti dhiyaatanuuf.